obboleettii koo fidee waan ajaa'ibaa dhagahee seenaa obboleettii keenya takkaasiniif qooda ashama akkamii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jira bakka jiraattanii torbee kana keessa badaa jira dhugaa dubbachuuf beekani baay'ee takka badaa jira yuutuubii kanarra yuutuubiin xiqqaa maaliif na dabbaree beekon dhugaa rabbi mee laayikii godha jechuun laayikiin namootas baay'ee gadi bu'aa daataa fayyadamanii yuutuubii hojjechuu jechuun baay'ee ulfaata yoo isinitti tole viidiyoon kun laayikii gochuu hin dagatinaa seenaa kana sirriitti dhaggeeffadhaa yaada keessan koomentii jalatti qoodaafi. Qarshii guddaa baasee obboleettii koo biyya Kuweet geesse haa ta'u malee obboleettiin koo durba waan taateef mana harmee koo waan jiraattuuf barattuu kutaa 8 yeroo taatu ani garuu biyya namaa keessa waggaa 9 taa'ee harmeen koo obboleettii kee maaliif biyya arabaatti fudhattu yeroo jettu ani garuu qarshii ittiin biyya arabaa geessu hin qabu sababiinsaa abbaan manaa koo qarshii irratti sirriitti waan nan jaalanneef keessaafuu maatii koo gargaaruu biyya arabaa geessu miti birrii tokko yoon erguu fi unkaan kaanoo kaanii yookaan qarshiin qarshiidhaati yeroon itti daawwalu dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko waan aaruuf garuu ani isaatiin qarshii ol gadi akka hin taane haa ta'uyyuu malee akkuma isa oksuutti garuu ofii koon of oksa mitiire abbaa manaa koo oksee qarshii guddaa baasee obboleettii koo biyya Kuweet geessee obboleettiin koos galata rabbii milkooftee biyya Kuweet keessa hojii ishee hojjechuu yeroo jalqabdu biyya namaa keessatti haasoo adda addaa haasaama mitiire aniif obboleettiin koo halkaniif guyyaa silkii osoo walirraa hin cufatiin seenaa biyyaa waa'ee biyyaa abbaan manaa koof ani ilmoo mucaa durbaa tokkoo fi dhiira tokko walirraa waan qabnuuf innis jireenya koo akka ajaa'ibaatti naaf gaggeessus anis sirriitti waan isa jaaladhuuf innis akka jedhutti si malee dubartii takka ol jedhee akka hin ilaalle si malee jireenyiyyuu naaf akka hin milkoofne jedhee yeroo baay'ee waan kakatuuf anis abbaa manaa koo sirriitti waan amanuuf dhugaa dubbachuuf namni tokko dhufee haay akkam nagaa keeti yoonaan jedhu battalumaan nama sana bilookii gochuu abbaan manaa koo onlaayinii irra jiraachuu baates nama tokko faana dhiira kan ta'e hin haasofsiisu yoon jedhe hin kijibdaa jechuu waan dandeessaniif rabbi qofaan waan na amanuuf garuu kana kakadhee isinitti himuu waan hin barbaachifneef obboleettiin koo yeroo biyya kana ooftu seenaa ajaa'ibaa waa'ee abbaa manaa koo yeroo natti odeessitu haa ta'u malee isheen obboleettiin koo haadhoon koo isa waliin jiraachaa akka turte mana isaanii dhaqee yookaas mana harmee koo dhaqee dirqama akka ishee qabatu durbummaa ishees yookaas kabaja ishee akka inni fudhate tokko lamaan yeroo natti odeessitu guyyaa kaan natti himte na kaksiiste isatti hin dubbattuu jettee kan dhalate naan guddatiin kan faca'es naan biqiliin na jechisiiftee sirriitti waan na kaksiistes anis abbaa manaa kootiin immoo waan akkanaa sana jedhee waan tokkollee isatti waan hin dubbanneef natti himee icciitii isaa hundaa jedhee yeroo ishee gaafu isheenis tokko lamaan eessatti akka wal baran eessatti waan akkanaa akka hojjetan guyyaarraa si'a meeqa akka waan kana hojjetan tokko lamaan yeroo natti himtu anis obsuma qabaadhee obsee yaa rabbii sabrii naaf kenni obsa kee naaf kenni jedhee kakadhee icciitii tokko lamaan waggaa 5 guutuu isa waliin akka jiraachaa turte qarshii guddaallee isheef maatii koof akka kennu kana biraan mana hoteelaa keessatti nyaata adda addaa shamarreen adda addaa waan affeeruuf isheen garuu na kaksiistee kana hundaa waan natti himteef inumaa waan kana gadi hin baasin jettee viidiyoo abbaa manaa koo waliin gaafa biyya arabaatti qajeeltu magaalaa Finfinnee siree qabatanii waan ajaa'ibaa inumaa na waliin kan hin dabarsine ishee waliin dabarsanii innis viidiyoo waraabbatee isheenis viidiyoo waraabbattee karaa immoo na kaksiistee lafaaf samiin walitti si haa bobeessu jettee waan isheen jettee na kaksiiste hagana jedhee isinitti himuu baadhus garuu waan sana obsuun dirqama kooti mitiire dubbii irraa fudhachuuf jechuu kooti obboleettii koo qofaa osoo hin taane dubartoota baay'ee inni isheetti ergaa ture kana waliin turan kan ati ofa kaabbaddu kana isheen kunuu akkas na waliin turte jechuun guyyaarraa guyyaatti mana hoteelaa jala taa'u mana hoteelaatti yoo ba'e mana bunaatti yoo bahe immoo mana hoteelaa dubartii irraa dubartii akka lakkaa'u obboleettiin koo
tokko lamaan ragaa waliin viidiyoo na argitu abbaan manaa koo qarshii ani itti ergu mana naa ijaaru suuqii naa banuu baajaajii naaf bitu inumaa haga makiinaa bituutti waan ga'eeruuf abbaan manaa koo sirriitti waan hin jaaladhuuf edaa abbaan manaa koo qarshii guddaa waan itti erguuf irraa hafee qarshiin sun guddaa waan ta'eef jireenya amma kana ijaare malee abbaan manaa koo baalagee akka ta'es yerooma sana qabadhee obboleettii kootti deebi'ee ergin dubbii irraa fixee booda ati immoo maaliif yeroo inni si qabatu iyyuu diddee guyyaa sana si dirqamsiisullee ergisii maaf itti deddeebitee waliin jiraatte yeroo hin jedhu isheenis harmeen koo beektii qarshii guddaa nuuf kennee isheetti ni miinaa malee rakkoo maal qaba jechuun hinumaa namni soddaadha mitiire ufee mana keenya bulaa harmeen koos waan beektuuf bakka tokko waliin ciifnaa jettee tokko lamaa yeroo isheen natti himtu anis jaaladhee miti yaa obboleettii koo akkanatti dura si kaksiisira jechuun qarshii guddaa ani baasee biyya arabaa ishee fide tokko lamaan yeroo waa'ee abbaa manaa kun natti himtu dubartoota warra kaan caalaa harmeen koo fi obboleettiin koo na oksanii waan kana gochaa isaan turan baay'ee na aarsee umarratti obboleettii kootiin anoo obsa dhabee isatti deebi'uu gonkumaa hin barbaadu yoo feete deemtee itti heerumuu dandeessaa ijoollee koo seeraan naaf guddisii bakka inni dhaabatu dhaabbachuu hin danda'u jedhee yeroo isheetti himu isheenis ankoos kanumaa biyya maal jedheen garaa harmeen koo akka isheetti hin dubbanne jettee innis isheenis waadaa waan hin qabuuf ati amma kana kakattee akkamittiin akkas nagoota jettee yeroo dubbattu anis lakkii obboleettii koo irratti si shakkee hin jedhu dubartoota biraa waliin qabdaa sin barbaadu jedheen isa dhiisaa siif anaaf isa gidduu maaltu si gashe jechuun yeroo ishee gaafu isheenis ahartee fooqirraa of darbaa reeffi koo biyya kana haa galu malee yoo ati isa dhiiste ani addunyaarra hin jiraadhu hinumaa sababii kootiif jettee akka ati isa dhiistu sirriitti waan hin beekuuf harmeen koos gaafa icciitiin kun bahe mucaan koo ajjeesti waan ta'eef sumaan ajjeefna jettee waadaa waan nagashiteettuuf gonkumaa waan kana dubbachuu hin qabdu jettee afaaniin yeroo obboleettiin koo na qabdu anis callisee abbaan manaa koo yeroo natti daawwalu dur abbaan manaa koo maaf immoo irra galuu dide jedhee sa'aatii 24 kan isa ilaalu har'agin kana dhagahe yoo inni natti daawwalu afaan nagaa dubbachuu miti rabbi jireenya keerra sin kaahiin ala keerra si haa ganu ganamii ijji koo ijji kee waliin argiin rabbi si haa ganu maaddiin sireen si haa ganu jechuun abbaa manaa koo abaaruu yeroo jalqabu innis maaltu ta'ee amalli kee dur tokkoffaadha qarshii kee akka namaan balleessine tokko lamaan walitti siif qabe ittiin hosii hojjedhe rakkoo ati narratti argite maali jechuun abbaan manaa koo yeroo rifatu anis rakkoo tokko isirratti hin argine garuu ati ganamii ilmoon siin guddatiin jireenyi siif hin bahiin sumaan na jibbisiisaa waggaa kana keessa waan isaa hin beeku yeroo jedhu innis namatu biyya arabaatti itti xonqole jechuun namoota itti deeme himachuu koottuu ergi akkas taate maal taate jechuun yeroo inni na kadhatu maatiin koos natti daawwalanii yaa mucaa keenya biyya arabaa si gahaa koottuu yeroo naan jedhan hinumaa harmeen koo yeroo na dubbistu dhugaa dubbachuuf hamma harmee koo osoo naa danda'amee dhahee osoo ajjeesee baay'ee waan natti toluuf harmeen koo baay'ee waan na gubduuf obboleettiin koo biyya koo deemtes hamma kana na goyoomsuu isheetti baay'ee waan itti aareef haa ta'u malee amma obboleettii koos lafumaa ka'ee bilookkii gochuun maatii koos bilookkii gochuun ofii koo of wallaalee kushinaa arabaa keessa jiraachaa waan hin jiruuf yuutuubii kan arge hordofuu qabee naannoo ji'a tokko yookaas baatii tokko waan hin fixeef namoonni seenaa isaanii qooddatan baay'ee waan ta'aniif anis mee seenaa koo qooddadhee hordoftoonni maal akkanaan jedhan nan ilaalaa abbaa manaa keetti deebii rakkoon qabu jettumoo obboleettii kee kana dubbisi jettumoo an dhugumatti obboleettii koof harmee koo baay'ee waan na jibbisiisaniif sababiinsaa yeroo biyya jiran abbaa manaa koo oksee qarshii erguu fi waan isaan rakkatan rakkoo isaan baasu obbolaa koo barsiisuu waan ani isaaniif hin taane tokko lama yoo isinitti hime soba jechuu waan dandeessaniif isaaniif jecha umrii koo asitti gubee jireenya koo caalaa maatii koof waan hin gubeef mee isin maannaan jettu abbaa manaa akkas na aarse itti deebi'ii ijoollee kee guddifadhu jettumoo inni amma
ammallee ofitti baruu dhiisee maal rakkattee maal taatee maaf aartaa haadha ijoollee koo haadha warraa koo jechuun malee bukoosaa yookaas gocha isaa waan tokkollee amma ifa baasee itti himutti waan hin beekneef animmoo ifa baasee yoon itti hime tarii aaree harmee koo ajjeesuu waan danda'uuf waan godhu wallaalee ofumatti obsee waan hin jiruuf mee isin yaada keessan eeggadha maal naan jettu. Dhugaa dubbachuuf seenaa kana hamma himadhutti yookaas hiriyoota kootti yoon hime booda natti kolfu jechuun ofuma koo ofitti qabadhee waan hin jiruuf mee isin hordoftoonni yookaas daawwattoonni maal naan jettu yaada keessan naaf qoodaa. Isin shamarri biyya Arabaa of jijjiiruuf biyya namaa keessa jirtan galatoomaa jetti obboleettiin keenya. Xiqqoo bakka kophee dogoggoretti dhiifama narraa ta'a. Egaa barumsa kanas an xiqqoo badaa hin deemne barumsa xiqquma. Xiqqoo kophee dogoggora natti fakkaata dhiifama. Obboleettii keenya seenaa ishee dhaggeeffattanii jirtu. Erginatti ergame naannoo torbee lamaa oliiti. Dhugaa dubbachuuf obboleettii keenya kana gaafa seenaa ishee dubbise baay'ee takka gaddee mucayyoo kana ittillee daawwalee hin jira. Daawwaleellee waliin haasa'ee hin jira. Maatiin keenya yeroo tokko tokko waan akkanaarratti hin qindeeffatu. Abbaan manaa namni tokko amma fakkeenyaaf waa'ee abbaa manaa kanarra waa isin haasa'uu barbaada. Abbaa manaa jechuun fakkeenyaaf dhiirri tokko dubartii baree abidda baree jireenya ofii ho'aa baree dubartii malee haa bulu dubartii dhiisee haa bulu jechuun kun soba. Inumaa dhiironni tokko gaafa nu ashoofan ansi malee nama biraan gahu ansi malee akkas miti ansi malee jiraachuu hin danda'u gaafa akkas jedhan dhugaa nutti fakkaachuu danda'a. Dhiirri nu malee waan nu hin qabne waan takka waan hin qabne wayii fakkaata garuu soba. Dhiirri osoo akka maal goote dubartii malee hin jiraatu. Garuu wanti nama gaddisiisu as deebitee obboleettiin ofii gaafa akka namatti raawwattu haadha fi walii galtee baay'ee takka nama aarsa. Dhugaa dubbachuu fi inuma haati erga geesse obboleettiin keenya gahin malee isa waliin fayyadame jechuun mana ofiitti gashuun noorii guddaadha. Walumaa galatti obboleettii keessanii fi soddaa keessan yookaas abbaa manaa keessan waliin hariiroo warri gootan asumaan osoo hiiftanii baay'ee gaariidha. Irra caalaan keessan fakkeenyaaf abbaa manaa durboonni yoo mana keessan jiraatte abbaa manaa keessan aqii achi bulii maatii koo waliin haasa'ii kana ta'e sana ta'e kan jettan baay'ee keessantu jira. Sababiinsa abbaa manaa keessanii fi maatii keessa walitti deemsisuu yaaltu garuu durboonni yoo mana jiraatte ati biyya ormaatti yoo duute ofii jireenya keessan waa hinaaftu isatti heerumuuf rakkatti. Akkamitti akkati qarshii fidde waan hin beekneef walumaa galatti abbaan manaa keessan hariiroo maatii keessan faana yeroo ga'u osuma xiqqoo xinneessee baay'ee gaariidha. Maaliif hariiroo baay'isuun maatii waliin yoo ta'e malee obboleettii durbaa shamarra mana keessa jirtu waliin hariiroo waliin gaggeessuun haganatti badaa kabajaa qaba jedhee hin yaadu. Namoonni baay'een obboleettiin koo rakkoo hin qabu abbaa manaa koo waliin yoo haasofte abbaa manaa koo waliin yoo akkas taate kan jedhan baay'eentu jira. Garuu obboleettii keessatti sitti diina deebi'ee sitti ta'ee sitti hinaafee ani akkamitti heerumaa bee ani akkamitti mana akkasii abe jettee abbaa manaa keessa irraa kan fudhatu ati immoo biyya ormaatti kan maraattu suma mataa keeti jechuudha. Kanaafuu hariiroo obboleettii keessanii fi abbaa manaa keessanii tokko osoo gochuu baattanii baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf abbaan manaa keessan obboleettii keessan faarsa yoo ta'e otoo faara itti baddanii baay'ee gaariidha. Maaliif hammaalta obboleettii kee faarsa waan ati maal taateef moo waan isheen maal taateef ishee faarsuu danda'a. Sababiinsa dur akkas miti obboleettii soddaa jechuun kabajaa qabdi. Har'a garuu soddaamtuu deebitee sitti hinaaftee abbaa manaa sirraa fudhatte jechuudha. Amma akka seenaa mucayyoo kanaatiitti ofii ishee of eeyyamsiiste mana ofii bubbushiiti jechuudha. Inda'uum haatillee intalli koo akka kana dhageenyettee qarshii fudhachaa akkanatti jiraachisa turte jechuudha. Walumaa galatti sanas ta'e kana seenaa ishee kana yaada keessan qooduu fi hin dagatiina. Ani waan jedhu walii isaa wallaalee rabbi obsasiifaa kenna jechuu barbaada. Obboleettii kee qarshii itti baastee fidde qarshii akka isheen sii deebistu tokko lamaan irraa fudhu. Sababiinsaa galata hin qabdu atuu biyya sana keessaa baastee isheen otoo ta'e kana hojjechaa turte otoo si ositee baay'ee gaariidha. Sitti himuun ishee akka tofajjeestuu fi walumaa galatti mee yaada keessan qooduuf hin dagatiin.